الحمد لله الذي خلق كل شيء فأحسن خلقه وتقويمه. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، امتن على عباده بتيسيره وتوفيقه. ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدبه ربه فأحسن تأديبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه، رجال صبروا وصابروا في سبيل الدين وتوصيله. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، في دار من دور المدينة جلس عمر رضي الله عنه إلى جماعة من أصحابه فقال لهم: تمنوا. فقال أحدهم: أتمنى لو أن هذه الدار مملوءة ذهبا أنفقه في سبيل الله. ثم قال آخر: أتمنى لو أنها مملوءة لؤلؤا وزبرجدا وجوهرا أنفقه في سبيل الله وأتصدق به. فقال عمر رضي الله عنه: ولكني أتمنى رجالا مثل أبي عبيدة بن الجراح ومعاذ بن جبل وسالم مولى أبي حذيفة، فأستعين بهم على إعلاء كلمة الله. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, of nafsee tiyyaa fi isin dhiiraa dubartillee sodaa Rabbi dhaamaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Namni Rabbii isaa ee jedhe, ka ergamaa Rabbii ee jedhe, waan isaan itti ajajanii irraa hooggan irraa fagaatuun milkaahe jedha Rabbiin kenna. Milkii guddaa, milkiin jabaan sodaa Rabbii keessa jira. Rabbii keessan sodaadhaa. Ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, guyyaa tokko Umarii ibnu Khaxaab khaliifaan lammaffaan taa'e oddoo Madiinaa keessaa tokko keessa taa'eeti nama waliin taa'in hawwaamee jedheen: namuu tilmaamadhaa, waan jaalattan duniyaa tanarratti namuu himadhaa jedhee gaafate. Tokko jara keessaa: anin jaaladha manni kun mana wahitti akeekee osoo warqiin naa guuttame karaa Rabbii keessatti sadaqadhee warqii san mara fixee hawwa jedhe. Tokkommoo manni kun lu'lu'a warqima gosa isaa, zabarjada warqima, jawhara warqima innillee osoo naa guuttamee karaa Rabbii keessatti sadaqadhee kana maraa fixadhee hawwa jedhe. Umar kanaami jedhe: ani hawwiin tiyya dhiira hawwaa jedhe, dhiira ijaaruu hawwa, dhiira akka Abaa Ubeydata ibn al-Jarraah, amiina haadhihi al-umma, ka akka Mucaadhi ibni Jabal, sirrii rasuula abbaa siwaakaa, ka Saalimii abbaa Hudeyfa'a, nama Qur'aana Rabbii akka inni bu'etti qara'u, an nama akkana hawwaa, jaran gargaarsifadha jechi Rabbii ol haa tahu jechuu irratti jedhe. لقد كان عمر رضي الله عنه خبيرا بأن الحضارات العظيمة. عمر بن خطاب نما بيكا، نما قدا، نما سمون سايادو. Guddinni jabeenni ergaan dhugaa warqittiin haajamu, birrittiin haajamu, qabeenya faca'aa gamaa gamanatti faca'ettiin haajamu. ولكنها تحتاج قبل ذلك إلى الرؤوس المفكرة. Qalbii waa xiinxalluu dandeettu, sammuu waa yaaddutu warqillee argamsiisa, manallee ijaara, makiinallee bita, biyyallee ijaaruu dandaya. Qalbii guddatu sammuu namaallee eeguu dandaya, biyya guddisuu dandaya. Yoo sammuun hin jiraanne, yoo beekumsi hin jiraanne, qabeenyi yoo jiraatellee homaam jiranii homaa wahirran oolu jechuu waan beekuuf Umarii ibnu Khaxaabe sammuu namaa yaade. وباختصار إنها تحتاج إلى رجال، أي رجال؟ Sammuu namaatitti haajamti duniyaan. Sammuu namaa keessallee guutuu namaa, beekaa namaa, obsaa namaa. كم من رجل أعز من المعدن النفيس. Tokko lama waytahee sammuun namaa dhiirti warqii olitti herreegamu, dhiirti warqii olitti herreegamu tokko lama waytahee in xiqqaata ilma namaa keessatti. حين قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الناس كإبل 100 لا تكاد تجد فيها راحلة. Ilmi namaa kuni akka gaala 100 namni tokko moonaa isaa keessatti horatee jiruuti. Gaala 100 keessaa gaala tokkocha fe'aa fi yaabbii tahu kan arganne je'a. Ilmi namaa yoo deemu baay'innaan lafti guutu. Dhiirri keessaa eennu fa'a yoo jedhan nama qubaan lakkaahamutti deebi'a. Inna rajula alwaahida qad yansuru Allahu bihi ddiin. Nama tokkochaan osoo biyyi guutuun taa'u Rabbiin diinaa Islaamaa nassaruu dandaya. Isaan miizana deebisuu dandaya. Rabbiin keenna qissaa Nabiyullaahi Muusaa keessatti maal jedha? Wajaa'a rajulun min aqsal madiinati yas'aa. Qaallichi dhufeeti. Gararraa madiinaatii fagoo magaalaatirraa dhufeeti. Yaa Muusaa innal mala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Yaa Muusaa ummanni sitti mari'ataa jira Fir'awnaa fi waraanni isaa si ajjeechaa jedheen. Isaan Rabbi nafsee Nabiyullaahi Muusaa oolche. Qissaa jara suuraa Yaasin keessatti dubbatamellee وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. Gararraa madiinaatirraa fagoo madiinaatirraa gurbaan tokkochi dhufeeti ummata dura dhaabatee ummata keenna ergaa Rabbii hordofaa jedheen. Dhiira akkanaatitti addunyaan haajamti. Dhiira akkana ijaaruun barbaachisa. Dhiira akkana oomishuun nurraa eeggama. Wamaa ahwaja al-ummata al-yawma ilaa sinaacati ar-rijaal. Maaltu akkana nu haajamsiise guyyaa har'a keessa jirru kana dhiira oomishutti? Dhiira masjidaan dhaabattu, dhiira madrasaan dhaabattu, dhiira biyyaan dhaabattu. Cibaadallahi man huwa arrajulu alladhii nufattishu anhu wa naxlubu min sun'ah. Dhiirri nu ijaarru sun nama akkam? Eenyu faa nu keessaa? Eenyu fa'aa irra dhiira? Surree hidhatuun, areeda biqilchuun, affarroon funyaan irra nama jiraachuun dhiira nama hin godhaa. Gaafsan dhiirri addunyaan tun kulliin maarree dhiiraayyu miti dubbiin akkasiimi. Laysat irrujuulatu alhaqqatu yaa cibaadallaahi bissin. Dhiirummaan gannaan hin kennamu. Nama umrii kana gahe dhiira, ka umrii kana hin gahin dhiirami wanni jedhamu hin jiru. Jaarsi waggaa 70 ka yoo dhiirummaan laalan waggaa 7 hin geenne tokko lamaami. Ilmi diqqaan waggaa 7 ka areedan baasin, ka affarroon baasin, ka yookaa surreeyyuun hidhatin dhiirri tokko lamaami. Tara rujuulata fi qawlihi wa camalih. Ilma diqqaa dhiirummaa jecha isaa, gocha isaa, yaada isaa, amala isaa keessatti ati argitu tokko lamaa miti. Maarree dhiirummaan gosaan hin qoodamtu. Dhiirummaan umriin hin qoodamtu. Dhiirummaan qabeennan hin qoodamtu. Dhiirummaan waan nu yaanneen hin qoodamu. Dhiirummaan waan biraatiin qoodama. Marra Umaru radiyallahu anhu ala thullatin min al-sibyaani yal'abuuna faharwaluu. Umar ibnu Khaxaab khaliifaan lammaffaan gaaf tokko magaalaa Madiinaa keessa osoo deemu ijoollee taphattu gubbaa dhufe, ijoolleen jalaa dheessite. Wabaqiya sabiyyun fi makaanih. Mucaan wahii Abdullahi ibnu Zubayri jedhama bakka taphaturraan kaane achuma ture. Umar gaafate, lima lam tacdu ma'a ashaabik? Ati maan fiigin waa hillan kee na jalaa fiiganii jedheen. Faqaala yaa amiira almu'miniina lam aqtarif dhanban fa akhaafuk. Ani badii yakka wanjala wahii qabaadhee sanii sin sodaadhu. Karaan dhiphaa ta'ee siin bal'isu kanaaf si dura dhaabadhe jedheen. Amiira ajajaa biyyaati. Addunyaan yoon isaas bulti. Ilmi daa'imni ganamaan beekama. Ganamaan mul'ata. Karaan dhiphatee siin bal'isu. Yakka wahii dalagee siin dheessu jedheen dhiirummaan kana. ودخل غلام عربي على أحد الخلفاء. Mucaan diqqaan wahii seeni ammallee seenaadha. Ajajoota Islaamaa Banii Umayyaa gubbaa ol seeniti maqaa ganda isaatiin ka gosa isaatiin haasaya ka biyyarraa bakka bu'ee dhufe mucaan kun. Faqaala lahu al-khaliifa liyataqaddam man huwa asannu mink. Akkana jedheen ajajaan mootii yoosii namni sirra umrii ganni achi deeme dhufee na haa dubbisuu jedheen. Faqaala yaa amiira al-mu'miniin, yaa ajajaa mu'mintootaa, law kaana taqaddumu bisinni lakaana fil ummati man huwa awlaa minka bilkhilaafa. Osoo dubbiin waan umriin deemu taate silaa ummata islaamaa keessa nama sirra khaliifummaa haqa qabu jira bar jedheen. Maarree yoona umriin hin qoodamu. Atu umriin teessoo mootummaa gubbaan teenne anillee biyya kiyyarraa bakka bu'ee dubbatuun umriin hin murtaahu jedheen. Walaysat irrujuulatu yaa Abdallahi bibasxati iljismi wa xuuli ilqaama. Dhiirummaan hojja dheeratuuniimi, qaama furdatuuniimi, fuula bareeduuniimi. Dhiirummaan saniin hin qoodamu. Rabbi munaafiqa irraa yoo haasawu, وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم, yoo jara argitu jismiin jaraa si jaalachiisa, wal qixxaaya, in bareeda, in dheerata, in furdata. وإن يقولوا تسمع لقولهم, yoo haasawan ammoo haasawa jaraa caqasi caqasi si godha, arrabni walin dha'u. كأنهم خشب مسندة, bareedumarraa kan chii bocamee achi irkifame fakkaatanii ja'an. وفي المقابل كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه نحيفا نحيلا. عبد الله بن مسعود صحابة النبي كنا قدان نما قلا نما توچه. فانكشفت ساقاه يوما وهما دقيقتان هزيلتان. Marxoon rarame gaafa wahii muka aadee muradha jedhee ol koreeti mogolee isaatirraa marxoon irraa raramtee jaa. Qal'inna mogolee isaa arganis sahaabaan itti kolfanii jaa. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتضحكون من دقة ساقيه؟ إن كلفتني قال إن مغلي إسات كلفتني، والذي نفسي بيده لهما أثقل في الميزان من جبل أحد. ربي لبون تي هرك جرتون ككدي koomee lamaan qaqal'innaa isinitti kolfitan kanatu gaara Uhud caalaa miizana kaasa isi irra ulfaata je'aniin. Idaa qal'innaa midhiirummaan, idaa furdinnaa midhiirummaan. إن الرجولة قوة نفسية تحمل صاحبها على معالي الأمور. Dhiirummaa jechuun jabeenya nafseeti. Qalbiin namaa jabaatu, waan babbareeda, waan gaggaarii, amala gaarii qabaatu, waan baddurraa fagaatu, namummaa ufii beeku, an eessaa dhufe, eessa jira, eessa deemaa beeku, Rabbiin kiyya maa duniyaa tana na fidee beeku, manni kiyya maalin oolee bula, an nama akkamii beeku, amantiin kiyya, ummanni kiyya maal keessa oolee bula jechuu beekutu dhiirummaa jedhama. أيها الأحبة، إن مما يعاني منه كثير من الناس ظهور الميوعة وآثار الترف في شخصيات أولادهم. Har'a wanni nu rakkanne, wanni nu cinqamneen, ilmaan keenya karaa malee nurraa garagale. Nyaanni isaanii qulqullaa'u, dhugaatiin isaanii qulqullaa'u, adeemsi isaanii halkanii guyyaa qulqullina hin qabu. Mee akkamiin dhiira ijaarra? As keessaa dhiirtiin baati. As keessaa namni masjida kanaan dhaabatu, ka madrasaan dhaabatu, ka biyya tanaan dhaabatu, akka har'a deemnu kanaan in ijaaramaa. لعلي أذكر بعض الوسائل مستفيدا مما ذكره الشيخ المبارك محمد المنجد. Mee waa isinitti hima takka lama jedheeti. Akkaataa dhiirri itti ijaaramu, eessatti ijaaraman, maalin ijaaraman, akkamitti ijaaraman jechuu laalla takka lama jenne. Takka, أخذه للمجامع العامة وإجلاسه مع الكبار. Ilma ijaaruuf, dhiira boruu ta masjidaatiif ta madrasaa ijaaruuf, ilma qabatanii haga inni kotteen isaa jiitu nama xiqqaa nama guddaa bira teessisan, bakka halqaa ilmii, bakka namni guddaan itti wal ga'u, akkaataa namni itti dubbii fixu kana bira fidanii teessisan. وهذا مما يلقح فهمه ويزيد في عقله. Ilmi xiqqaan nama guddaa bira yoo oole beekumsa dabalata, aqli isaa eda'ama. ويحمله على محاكاة الكبار. Galgala yoo gale, ijoollee yoo wal gahe, waan guyyaa namni gugurdaan haasawaa oole san akkeessee itti argisiisa. كما كان الصحابة يصحبون أولادهم إلى مجلس النبي صلى الله عليه وسلم. صحابة النبي كنا غرغدان دراني ilmaan isaanii bakka teessuma nabii kenna fidan. فعن قرة بن إياس قال: كان نبي الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس يجلس إليه نفر من أصحابه. نبين كن يوم زد كيس تاء صحابة نساني رفني برتاء. يا namoota kana keessa nama wahiittu jira ka ilma daa'ima qabu. Ilma daa'ima uf duuban fideeti, fidee fuuldura ufii teessisee waan nabiin kenna dubbatan qur'aanaa hadiisa irraa dhageeffachiisa jedha. رواه النسائي وصححه الألباني. ثانيا، تعليمه الأدب مع الكبار. Lammaffaa, akka dhiirri itti ijaaramu ilma xiqqaa barsiisan, naamusa nama guddaa waliin. ومن جملة ذلك ما رواه أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. سنرى والنبي كن دبة: يسلم الصغير على الكبير والمار على القاعد. Ilmi xiqqaan nama guddaa yoo itti dhufe isa salaaman jalqaba jedhan. Kanafaa barsiisan, dhiira ijaaruun garanaani. ثالثا، إعطاء الصغير قدره وقيمته في المجالس. Ilma xiqqaa bakka kennan, sadarkaa qabaatuu isaa itti himan, ati gatii qabda jedhaniin. Sanirraa wanni sannuu ifa galchu, nabiin kenna صلى الله عليه وسلم gaafa wayii dhugaatii wahii isaanii kennan mirga isaanii. Nama gugurda jira. Ilma diqqa jira. Abdullahi ibn Abbaas jedhan karaa mirga isaanii. Karaa bitaatiin nama gurgudda jira. فقال يا غلام أتأذن لي أن أعطيه الأشخاص gaafii gaafatan ilma diqqaa karaa mirgaa jiru kana. Yaa ilmucaa na hayyamtaa nama gugurdaa karaa bitaa jiru jaarsota kanaa yoo kennee jedhaniin ati ilma diqqaa jedhanii biran dabarsine. Mirgatu haqa qaba jechuuf Rasuulli ilma diqqaa kana gaafatan. Laa ani hin filu jedheen hambaa sirraa naa kenname yaa ergamaa Rabbii abbaa fedheeyyuun kennu jedhaniiniti. Fa'axaahu iyyaahu Rasuulli ilma diqqaa kanaa kenne karaa mirgaa waan inni jiruuf. رابعا تجنب إهانته أو احتقار أفكاره ilman diqqeessan yaada isaa gad hin dhawan keessattuu nama bira yoo jiraat hiriyyaa ufiifaa bira yoo jiraat ilma waliin dhalatan eda'aa isaafaa bira yoo jiraat yaada fedhellee yoo inni kennu ilma gad hin dhawan in gootomsan waa hili akkanumatti yaada biraa fidi jedhaniin ka ati fidde kun kanaaf kanaaf diiggamaa ka biraa yaada jabaa yaada gaarii fidi jedhaniin akkasiin dhiirti ijaaramti. Yaanni kee yaa bada bada atillee gadhee yaanni ati fiddullee gadhee jechuun ilmin ijaaramu dhiirtiin ijaaramtu. خامسا إلقاء السلام عليه ilma xiqqaa yoo itti dhufan keellee ka ammallee salaama itti qara'an fuula itti ifan كما كانت سنته صلى الله عليه وسلم نبين كن سنان إساني أسكسي أنس بن مالك مر على غلمان فسلم عليهم نبين كن إلمان دك دك جولي دك بira dhufanii irra dhufaniiti salaama itti qara'anii ja'a. سادسا تعليمه الجرأة في مواضعها jahaffaan ilma akka itti guddisan akka inni dhiira itti tahu ugguu isa barsiisan bakka waa ugganitti haasawa barsiisan bakka haasawaatitti akkamiin namaa walitti dhufeenya godhatan jechuu barsiisan akkamitti namaan wajji jireenya baratan akkamitti nama waliin guddatan akkamitti nama waliin jiraatan jechuu itti argisiisan. سابعا تربية الطفل على العزة والشجاعة torbaffaan ilma guddisan jabeenna irratti gootummaa irratti dubba biratti dubbatan ebalu waan akkanaa dalagee duniyarraa tanarraa deeme ebalu akkana godhe ebalu gootummaa akkanaa qaba ebalu arrabni isaa akkatti haasawa ebalu akkatti barsiisa ebalu akkanatti arjummaa qaba jedhani biratti dubbatan saniin ilmi dhiiraa irraa ijaarama. ثامنا تعليمه الرياضات الرجولية ilma dhiiraa uumuudhaaf nama boruuf tolu hojjetuudhaaf ilma ar'umaa leenjii adda addaa isaa kennan akkaataa itti dhukaasan akka bishaan itti daakan akka itti farda yaabbatan akka itti motorri baratamu akka itti ispoortiin adda addaa itti hojjetamu san ilma daa'ima barsiisan boruu santu tola. وقد جاء نبي أمامة بن سهل قال كتب عمر إلى أبي عبيدة بن الجراح عمر المخطاب أبو عبيدة بن الجراح تبريس جدا أن علموا غلمانكم العوم ijoollee teessan barsiisaa yaabbii darbannaa haxxiyyaa haa barattu jedhe barsiisa. تاسعا تجنب الطفل أسباب الفساد والميوعة ilma boru yoo barbaadan nama bor ijaaru yoo barbaadan nama inni waliin jiraatu filaniif bakka badduu bakka malee bakka sirbaa bakka bilaashummaa bakka wanni adda addaa itti argamtu waa hila badaa kanarraa fageessaniit dhiira boruu ijaaran nama surree hidhatuu miti nama boru biyyaa tolu akkasiin ijaaran. عاشرا منعه من الكسل والبطالة ilma dhooggan ceem'arraa akkasuma ilma badaa ta'urraa yoo qananii keessa jiraatellee gaafa garii nyaata itti hir'isanii uffata itti hir'isanii jireenya itti hir'isanii. وقد قال عمر رضي الله عنه اخشوشنوا فإن النعم لا تدوم gaafa garii wama laaftuu nyaadhaa jedha ni'man Rabbi namaa kenne tun akkanumaan itti fuftee haga gaafa atti duniyaa tanarraa deemtuu itti siin turtu. 11 استشارته وأخذ رأيه akkaataan dhiirri itti ijaaramu in mariyataniin mala isaa fudhatan mala isaa waliin gara garana gara gaggalchan ammallee itti gaafatamummaa waan inni sammuun isaa humni isaa kennitu san irratti itti gaafatama isaa kennanii ilma ijaaran. 12 استكتامه الأسرار ilma dhiiraa karaan ijaaraniin icciitii itti kennan icciitii kana dhoysi jedhaniin haasawa bira kaayatan nama tokkotti hin himin jedhaniin. Maallaqa bira kaayan, namatti hin kennin, hin sharafin jedhaniin, mana kana eegi jedhaniin, hin banin, waan tokko irraan balleessin jedhaniin. Ilma ijaaran, boruu akka inni toru akkasitti argisiisan. كما روى مسلم عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى على الغلمان، nabiin keenya gaafa tokko ijoollee gubbaa dhufan. وأنا ألعب مع الغلمان، haala ani ijoollee xixiqqoo waliin taphataa jiru narra dhufanii jedha. قال فسلم علينا، narratti nurratti salaama qara'anii ijoollee. فبعثني إلى حاجة، dhimma wahiina ergatan jedha rasuulli. Anin galleen ture, haadha tiyyatti ture. فلما جئت قالت ما حبسك، wayta ammana gale maa turtee jettee haati tiyya na gaafatte jedha Anas. قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم لحاجة، رسولا إرقتي لما وهيتف تري جدي اتهمه. قالت ما حاجته، ما إني لمي رسولا، ما لبس إرقة، حاجة نساني ما لجتي قافتين. قلت إنها سر، واني رسولنا إرقتني في الجيتي وأن نمت همن جدين، mucaan kun diqqaatiin talle. قالت لا تحدثن بسر رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا. Haatillee haadha gaarii, ol qottee gaqqottee kakachiiftee kaan gootee keessaan baafne, icciitii nabii kennaa nama tokkottin himinkaa jetteen. Kanan dhiirri ijaarama. Waa 12 isinii lakkaa'e, sanii olillee taya. Kanaan dhiirri ijaaramuu dandaya. Surree hidhataniin akkuma jenne dhiiran tayan. Kana yoo qabaatan dhiira tayan, yookaa saalli kee saala dhiiraa ta'uun dhiiran tayan. Dubartiilleen dhiira, dhiirri dubartii tahuu dandeetti. عباد الله، أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.